Haadhihi hiya alhayaat. Innahu huwa adhaka wa abka. Guyyaa tokko ni kofalta, guyyaa tokko ni gaddita, guyyaa tokko ni gammadda. Feetu jaaladhu, feetu jubbi, duniyaan taniin an amma himu tanatu. Yoo bal'oon isa mudatte, Rabbii isaa galatoonfatee shukrii godha, kheyrii tayaaf duuba. Yoo wanni isa mudate sun rakkoo taate, ni obsa, Rabbii isa irratti hisaabbata, kheyrii taati duuba. Guyyuu khasaaraa qofa ijatti xaxattee manzaraa fokkataa kaate hin deemin kana hin jiru manzaraan akkanaa duniyaa gubbaa. Guyyuu manzaruma gammachuu qofa laa yaa ahbaabi hin gowwoomin hin jiru kunis. Haala lama jirraa beeka geggeessinu jaalannuus jibbinuus duuba. Waan duniyaa gubbaa jirtuun haala lama jidduu jirta. Haala gammachuu haala gaddaa. Yeroo gaddaa yeroo gammachuu. Asumatti gandi tokko Sharaa akkanaa dukkaana dhaabee ilillii xarabeeza irra ilillii kaayee hulaa dura ilillii godhee aruuzni ililililili jedha aruuzni as keessaa duuba. Sharuma kana fakkaatu metera 500 hoggaa kana bira dabartee sharaa dhaabbatu kan namni keessaa bahu agarta namirraa du'e duuba. Si galaam? Duniyaan tanuma gandi magaalaan takkittuma tana duuba. Asii aruuza ililchan achii du'a boohan duuba. Tokko ilmoon dhalattee fi baga baga rabbi ilma sii kenne jedhaniini. Tokko jalaa duutee kashafaa sii haa godhu jedhaniin. Warri tokko abbaan manaa kutee sabrii sii haa kennu jedhaniin. Tokko fuudhee bultii gaarii sii haa godhu jedhaniin. Haadhihi hiya alhayaat. Innahu huwa adhaka wa abka. Guyyaa tokko ni kofalta, guyyaa tokko ni gaddita, guyyaa tokko ni gammadda. Ammoo namni muslimaa haala lama qabaa beeka. Haala lamaan jiru kana bifa lamaan dabarsaa. Lachuu ibaadaadha duuba. Yoo bal'oon isa mudatte Rabbii isaa galatoonfatee shukrii godha kheyrii tayaaf duuba. Duraanuu kheyrumaami kheyrii taya duuba. Yoo wanni isa mudate sun rakkoo taate ni obsa, ni sabbara, Rabbii isa irratti hisaabbata kheyrii taati duuba. Haala gaddaa obsaan dabarsan. Haala bal'oo gammachuu gammachuun dabarsan. Shukriin dabarsan. Ibaadaa maqaan sii takka shukrii jedhaniin takka hoo sabrii jedhaniin. Obsaa fi Rabbi galatoonfatuu jechuudha. Feetu jaaladhu, feetu jubbi, duniyaan taniin an amma himu tana duuba. Nutti farrise hin jiin, ani hin farrisu nin haasawa malee. Nu sodaachise hin jiin, hin sodaachisu nin dinniina malee duuba. Hin fudhatin akkasitti duuba. Kana wallaalanii deemuun doofummaadha duuba. Guyyuu milkii qofa qaba. Laa yaa ahbaabi, hin jiru wanni akkanaa. Guyyuu khasaaraa qofa ijatti xaxattee manzaraa fokkataa kaate hin deemin kana hin jiru manzaraan akkanaa duniyaa gubbaadha. Guyyuu manzaruma gammachuu qofa. Laa yaa ahbaabi hin gowwoomin hin jiru kunis. Idan maali falli? Haala si dhufe san akka itti dabarsisu danda'uudha. Haala si mudate san akka amantii teetitti keessaa bahuu danda'uudha. Rakkoon dhufuudhaami keessaa bahuudha dubbiin murteessaan. Laa tas'al man halaka kayfa halaka walaakin is'al man najaa kayfa najaa. Nama halaakame, gaaga'ame, akkami gaaga'ame hin gaafatin jee. Ammoo nama najaa bahee akkamiin najaa bahee gaafadhu jee hamtuun sanii duba. Akkami bahee, akkami eewalamee, akkami hoffolee. Amma sii galee dubbiin maal godhaa jirta baate? Kana gatteesse. Osoo khaba'atu hin dadhabne maal jedhaniin? Khaba'atamu dadhabaa silaa ka haraashin iyyuu qabu dullaan iyyitii je. Kamtu dhawe? Dullaa dhawe. Ka dhawame yoo? Ka iyye yoo? Dullumaa iyye, dulluma dhooytee iyye duuba. Silaa haraashii iyyuu qaba. Dhaabi buna sanis achumatti. Anuu silaa dhuguun hin qabu. Amma buna ruuhii dhuynatu. Dihana ruuhiidhaan. Kuni umrii numa fuune isinuu sodaattanii duruu qaama na guddisa maarroo na guddisa sodaan eegalle amma nyaataati. Guyyaan tokko immoo ka ati beeloytee beelan najjeesa jettee sodaatte sirra dabree moo hin dabarre? Sirra dabree? Amma immoo quufan najjeesa jettee eeguutti hin jirtu. Sodaachuutti hin jirtu amma. Kanan dhugin kanan dhugin nam tokko siin hin jennee beek. Wayi dhukkubsatee haakimni si dhoorke. Ammoo waswaasa seente moo hin seenne? Amma wanni an haasawaa jiru tun akka dhugaa taate akkanuma beeyta moo hin beeytan baate? Namumti kalee beela tanaan yaa Rabbi na ajjeesin jee guyyaa tokko. Arra ammoo quufa kanaan yaa Rabbi nu ajjeesin hajuu hin jiru. Tana jiruun duniyaadhaa. Hin dogoggoriin duuba. Hin dogoggorinii wanni isin jiru. Kana haadhi hiya alhayaa. Guyyaan beeloyne sunii fi guyyaa har'aa jidduu yoo fagaate amata lamallee hin ga'u, sadillee hin ga'u. Hin irraanfatin hanganumatti duuba. Namni karaa dabre irraanfate, namni akka isa fashalaan jiru beeka. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Ani kitaaba irratti hin qara'ee arguun ni mala duuba. Hoggaa bahar yaabbatanii, bahar keessa yaabbatan, dambaliin bishaanii lafaa kaate bakka jirtu, دعوا الله rabbi kadhatan, مخلصين له الدين. Tawassula meeqeessanii, yaa rabbi, yoo har'a na baafte akkanas niin godha, akkanas niin godha, tanas niin dalaga, masgiidas niin jaara, akka sossobanii harkaa bahuu jechuudha. Sossobanii harkaa bahuu waan jaan beek. Akka ilma namatti akkasii beek. Rabbiin hin sobamu mootu. Tanas niin godha, tanas uman jiru namni muddame. Namni haalli kun isa mudate amma nu keessa jira moo hin jiru? فلما نجاهم إلى البر, hogguma qarqara bishaanitti rabbi achi baase, إذا هم, hogguma san irraanfatan jedhu. Aboo, warri dhumes dhume, jiruun duniyaa akkanuma, nuti rabbi nu baase, ajala akkana deebi'atu. Amma hiikkaa biroo 100 fiduu seena. Rabbiin baharumaan qabu beeki, bahar baharuma. Harraa baates bahar, kaseentes baharii beeki. Bahar bishaan rabbi uumerraa baatee bahar ma'asiyaa seentee beeki. Akka sanirraa si eewale, kanarraa rabbi si haa eewalu. Sunumaatii mi ba'uun ni mala baatee duuba. Ammoo bahar irra hamaadha amma seennee beeku. Hadaraan na duraan dogoggorin duuba. Bahar diliidha, ha maasiyaadha, ha cubbuudha, ha rabbi dilaawudha. Ija banattu dilii malee wanni mul'atu hin jiru. Gurra banattu dilii malee hin jiru. Afaanii baafatu dilii malee hin jiru. Dilii ba dilii. Bahar seenne kanaa irra hamaa bahar irraa baane irra duuba. Na duraan dogoggorin, ilma kiyya. Idan rabbi jalaa hoggu takka du'aayii baharirra kadhatte san amma naa jabeeysitu. Yaa rabbii, bishaan baharirraa na baafte. Rabbi bahara dilii kana jalaa na baase jedhu. Amma sii galaa? Kamtu irra jaba bahar lamaanirra? Bahar kanaa irra jabaadha. Kuni qalbii wajji walii hidhaa qabatu. Atii dardaraa dhiisi, kanumti birootu ni sodaachisa. Idan rabbiin bahar lama keessa mudanne, bahar irraa baanee bahar seenne, rabbiin bahar sanirraa najaasi baase, bahar kanarraa rabbi najaasi haa baasu. Rabbiin guyyaa san si milkeesse, si jalaan hafne, waan guyyaa san jette hunda ni beeka. Rabbiin hin irraanfatu, qabeessi jalaan deemu jira. Nama ahadii rabbii diige rabbiin hin godhin duuba. Madrasa illee ka jarjaree masgida illee baay'ilama seenee dhabamu akkanuma kanaafi kheyrii hunda rabbiin hin godha kajeellee waan dhabamu kanuma kanaafi qodaan surree har'aa obboleeyyan keenya ka du'e rabbi rahmata isaanii haa godhu, jannata rabbi isaanii haa kennu. Naafi ati har'a rabbiin nu baase, kootu lafee warra du'ee san maqaan balleessinu, lafee warra jiruun balleessu, nama taanee haa argamnu. Akka har'a nama taatee argamte, muhaadaraa tana qopheessitee bakka tana taa'uun kee waa falmataa jirta, nama taatee argamte jechuudha. Waa barbaaduu jirta, wahi diduu jirta. Haalli kun nan baasu, kana malee kanaan na baasu hin jiru. Waa ergaa wahii dabarsaa jirta. Ergaa tanarratti rabbi si haa eegutu. Waan kana nu harkaa fashalsu, keezii dheerattee fi cinqii rabbi sirraa haa gabaabsu. Caayaa kana jala naa turi, lafee warra obboleeyyan kee kasi biraa dhumee san maqaa sii eegu jirta. Warra biyya biraa dhufte maqaa isaa eegu jirta. Ambaasii muslimaa taate ati hin beeytu malee. Ambaasiin biyya takkaa waan biyya isaa maqaa balleessu ni dalagaa? Ni dalagaa jaran? Hin dalagu bar, eeybii bar. Waan biyya isaa maqaa balleessu hin dalagu. Kabajaa biyya isaa odoon kabachiifne, mirga biyya isaa ni dhiisa odoon kabachiifne. Taatee rabbii si godhe ati. Rabbiin hogguma ilma namaa jiruu duniyaa tana wakkalee hunda itti gaafatama irra kaayee, itti gaafa kana ilma namaa kana akkan irraanfanne. Akkana jedha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم: اعلم أن الأمة لو اجتمعت. Akka reefu hadiisa irra qareessan, namni duniyaa gubbaa jiru wal gahee tolina yoo si yaades, tolina rabbiin keessa jira sii fiduu hin danda'u. Kan rabbiin keessa hin jirre. Duniyaan guutuun wal taatee yoo badii si yaad, waan rabbiin keessa jira si godhuu hin dandeessu. Kuni iimaana, arkaana iimaanaa keessa qaraane osoo waa takkan qara'iin duuba. Kitaaba irratti miika qaraane. Haadha abbaa keenya afaan isaanii qaraane duuba. Duniyarraa waan si dabreef hin cinqamin. Watawakkal cala Allah. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa hasbuhu. Jiruu tee iimaana wajji wal qabsiis. Jiruu tee islaamummaa wajji wal qabsiis. Jiruu tee iimaana wajji walii hidhi. Hoggu takka chaarjiin kun sirraa hin bahin. Galgaluu chaarjii mobaayila guuttu kan qalbii tana chaarjii itti guutuun irraanfatin. Ka iimaanaa ka sodaa Rabbii kanarra jabaadhu duuba. Wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Irra dureessa namaa, duniyaa tanarratti irra dureessa namaa ta'uu yoo feete, waan Rabbi sii qoode jaaladhu jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni waan qabu yoggaa aminfate irra dureessa namaa ta'a. Oduma qabuu yoo immoo aminfatuu dhabee bolole, irra miskiina namaa ta'a. Ammoo odoo qabuu duuba. Waan nabiin kee sii dhaame kana hin irraanfatin. Ibraahim binu Adham jedhanii nama tokkotti dhufe, isaa taa'ee hiraaru. Bari yaadni kun numa beeksisaa beek. Abalu har'a maal taate siin jedha namni hoggaa ati yaadni si guddatu. Kasi wajjin bulin, kasi wajjin turin, hogguma karaa walitti dhuftan abalu har'a maal taate, maal taate abalu siin jedhan duuba. Yaadni fuularraa si qara'ama, namni kitaaba kanarraa qara'u jiran yaada fuularraa si mul'ata. Nama tokko kataa'ee yaadu, Ibraahim binu Adham jedhanii namni tokko itti dhufe duuba. Isaa yaadu arge. Aboo, waa sadiin si gaafadhaa, deebisaa naa kennitaa jeen. Meeqa jallo naa dhaggeeffadhu, inshaallah. Boodara sin gaafadha. Waa sadiin si gaafadhaa, deebisaa naa kenni jennaan, marhabaa, deebisan siifin kennaa jeen. Ta duraa, dachii duniyaa tanarratti wanni Rabbiin quba hin qabne ni dalagamtiihii jeen. Wanni Rabbiin keenya hin beeyne, ta Rabbiin quba hin qabne, duniyaa tanarra ni dalagamtiihii jeen. Maal jee namtichi? Hin dalagamtuu jee. Ni dalagamtii wanni Rabbiin hin beeyne? Ni jirti. Argamtii wanni Rabbiin quba hin qabne? Wamaa tasquxu min waraqatin illaa yaclamuhaa walaa habbatin fi zulumaati al-ard walaa raxbin walaa yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Wanni Rabbiin hin beekne dachii irratti akka nama muslimaa tokkotti ni argamti akka itti amannutti? Hin argamtuu jee namtichinis. Deebisaan inni kenne kanuma ture. Gaafii duraati. Gaafin lamaanii, rizqii Rabbi sii qoode namni sirraa hir'isuu ni dandahaa hii jeen. Ni danda'a? Dhuguma saniin ba dhuguma hin baane ni danda'a? Hin danda'u. Namtichinis deebisaa kanuma kenne. Dhugaadhee, namni Rabbitti amane tokko akkanuma ja'a. Sadaffaan, ajala yoo umrii Rabbi sii kenne namni sirraa hir'isuu danda'u jiraa jeen. Meeqa gaafii nama meeqaa tun? Sadaffaa, umrii Rabbi sii muree qoode. Viizaa baalti akkaatiin qabaa nama biitaa jiraachuuf. Akkanuma kanaafi. Viizaa duniyarraan jiraachuuf Rabbi sii kenne. Viizumaa beek. Bar viizumaa yeroo dheerate. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Viizaadhaa bar amata 60 sii dhawe malee. Akkanuma kanaafi. Viizaadhaa bar 50 sii dhawe bar. Viizaadhaa 40 sii dhawe beek. 30. Guyyaa 2 dhaweef garii duuba. Duniyuma tanarra buluufu guyyaa meeqa? Guyyaa 2 dhaweef, ilmoon guyyaa 2 duute duuba. Daqiiqaa 5 garaa haadhatii gabba'uu kadhawameef ni jira. Daqiiqaa 5 qofa qilleensa kanarraa haa qabdu. Ee wallah. Narraan dogoggorin hadaraa duuba. Viizumaa bar yeroo dheerate. Umrii Rabbi viizaa sii kenne namni sirraa hir'isu jiraa hii jeen? Hin jiruu jee namtichi. Iza yaa obboleessa kiyya, eega akkas taate ma akkana hiraarta, ma akka yaaddoytaa jeen duuba. Wanni sadeen kun bar waan laafaa fi bar. Eega akkas taate ma akkatti yaadan uf cinkitee, hanga yaanni fuularraa si mul'atu takka maaliif ilaa darajaa kanaa geessaa? Eega namni ajala kee sirraa mur, rizqii tee namni sirraa muru hin jirre, dachii tana keessa waan Rabbiin beeku malee wanni takka tan deemne eega ta hin jirre, maa cinqamta? Wanni Rabbiin hin beekne subhaanahu wa ta'aalaa ta sirra dalagamtu hin jirtuu jeeni. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata nuu godha haadha teenyarra. Rabbii kana qabnaa beek. Namtichi Araabaa tokko nabii hadiisa himu sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffate, Rabbiin ni koflaa hajuu dhagaye duuba. Yaa ergamaa Rabbii, ayadhaku rabbunaa? Ee, namtichi warra gammoojjii laa. Sa Rabbiin keenya edaa ni koflaa jedhu? Ee, ni koflaa jeeni. Idan lan nacdima alkhayra min rabbii yadhak. Rabbii koflurraa waa khayrii hin dhabnu jedhu. Kofli maal agarsiisa? Gammachuu, namaa rahmatu, rifaatuu agarsiisa duuba. Akkanuma kanaafi bari inni hedduu bal'isee duun beeku bar. Hanga bal'isee hin beeku bar. Eega kofle abadan rahmata nuunuma godhaa jee bar. Mee waan sanirra caalun si hima duuba. Ta Nabi Muhammad hime sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin haati hamma haati Ilmoo isaati ilmoo fiitii rifattuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rifata jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haadhatee amma waan isiin keessa jirtu anaa beeka duuba. Insha Allah anaa dhaamsa sirraatti geessa. Qilleensi keenya sunillee amma baname jedhan eedamu wal gaddaa. Hin sodaatin, anaatu haadhateetti dhaamsa sirraa geessa. Mucaan kee nagayaan jira naasin. Hadaraa immoo bakkuma tanaas hin dhabin malee. Nan kijibsiisin hadaraa. Nan kijibsiisin. Duula tokko duulee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hawaazina jedhaniini. Gandi sun ummata jabaa ture, gosa Arabaati. Gosi sun gosa jabduudha, sahaaballee hedduu miite. Wa yawma Hunaynin idha ajabatkum kathratukum, Rabbi jee subhaanahu wa ta'ala, falam tughni ankum shay'an wadaaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbiriin. Ummanni hamaadha. Sahaabaa tokko tokko luga lafaa guuran, sahaabaan dheefa garagalee bar xiqqoo malee. Sahaabaan takkaa dheessee hin beeku duuba. Jabaattu malee gaalliin alba'uu jedhan duuba. Warra kanaatu gaa sahaabaan sunis ni aare. Hogga takka achitti deebi'an caphee, gandi sun hoggaa caphe maatiin adda facaate, haadhaa ilmoon adda face. Ganda caphe maalin si hima? Ganda caphe, ganda tokko ka duulli cabse waan himan ni qaba. Ilmoon gama tokko badde, haati gama tokko badde, horiin gama tokko badde, daa'iman kophaa walii qaban sahaabonni duuba. Haadha biraan agarre kana. Hoggaa namni tokko kana tasgabbaawee gattaa'e, intalti takka fedhiisii malee akkana nama kana keessa fiidi, nama kana keessa duuba ilmoo duraa badeedha. Ilmoo barbaaddi, ta namaa tana lafaa fuuti, tasiitii ni darbiti, bira dabarti, taan fuuti, ikhtiyaaran qabdu duuba. Osuma akkana fiidu ilmoo sii argatte, fuutee asii qabatte jedhan. Nabiin taa'ee ilaalu jira sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo sii hoggaa asii qabatte, nabiin sahaaban akki jedhe alayhi salaatu wassalaam: "Haati tun ilmoo tana ibidda jahannamitti, ibiddatti, ibiddanni darbiti jettanii ni yaaddanii?" jeen sahaabaadha. "Lakki yaa ergamaa Rabbii, wama dandeeytii qabduun, waan filannaan ka isii taateen abadan hin darbituu" jedhaniin. "Allahu arhamu bicibaadihi min haadhihi biwaladihaa. Rabbiitu gabroottan isaatii rahmata godha hanga haati tun ilmoo ofiitii gootu ol" jedhu. Si irraanfata? Uumee si irraanfata? Rakkoo ati keessa jirtu hin argu? Waan si mudate hin argu? Waan si yaachisu hin argu? Si irraanfata? Hamma haati ilmoo ni irraanfatti? Hamma isiin tun ilmoo ofiitiif rahmata gootuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rahmata godha jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rabbiin ati qabdu bar. Kana Rabbiin ati gabbartu. Gufatte jedhee sin darbu. Dilooyte jedhee sin darbu. Kalee kijibde jedhee sin darbu lafatti abadan sin gatu. Dhufnaan suma qeebalatu. Kalee maa akkana taate sin hin jiru.